Eenyu maqaan keessan? Eh? Ati Toofiqi? Atoo? Eh? Najiibi? Ganda Abiyyiiti? Aanaa kam isin? Godina Jimmaa? Aanaa? Eh? Somboodha. Shaabee? Shabee Sombooti? Aanaa Shabee Somboo? Araddaa eenyu? Araddaa? Araddaa ka? Aanaa. Aanaa himanii bar. Ganda. Ganda hoo? Eh? Ganda? Adoo godaante. Akkasi? Adoo godaanteeti? Eh? Mee ati toofiqi meeti? Akkas kuna. Isaa afaan sirra addee bilchaasa? Aloo godaante. Aloo godaanteen aradda moo ganda? Ganda? Ayyee. Haaya. Karaa of warraa Harargee jiru irraa isin tokko. Muraanni keessan mee maali? Akkam godhuu deemtan? Qaraatanii kabiiraan ta'uu deemtan moo? Qaraatanii namaan salaachisuu deemtan moo? Qaraatanii maallaqaan fudhachuu deemtan moo? Muraanni keessa yaadni keessa wanni qaraatii tana qabattaniif maali? Barattanii? Eh? Barattanii qobattanii barsiisuu. Wanni biraa keessatti dafne? Eh? Eh, akkas jeeqa. Barannee wallaala keessaa baanee itti daleeynee akhiraa ittiin milkooynaa namallee ni barsiifnee karaa diinitti hin yaamna. Akkas jettan bareedaadha. Qaraanee sheeka taanee itti qubannee itti numa qaraasifne yoo jaan dogoggoraa beeka. Barannee dukkanarraa baanee wallaalarraa baanee itti daleeyna yoo jaan malee. Bakka tana qalbii keessa qabadhaa darasaan cuftinu namayyuu barree itti daleeyna namaas itti daleessifna yoo kana ni jettan malee bareetin akka sheekha buluu tahee darasuma qaraa isaa yoo taate bilaash faayidaa hin qabdu. Lima taquuluuna maa laa tafa'aluuna nuun ja'a. Waan ifi buutti hin daleeyne maal irraa qaraasiftan nuun ja'a. Qaraanee itti daleeynaa ni jennu. Taate hunda keessan hin baanaa bara. Haaya mee irshaa kun haa qara'u. بسم الله الرحمن الرحيم. Haaya. منها ومنها usluubuma quraanaa karaa hedduu quraanni toohidatti nama yaamu sun irraa ja. رده سبحانه Radduu deebisuun rabbii qulqullaa'e ol ta'e. على المشركين Mushriktoota irratti namu gadi hin beeynaa ta'a. Ta'a bakkuma jirtan. Nama 30 amma isin irraa fudhannu. Maal jette? Fittikaadiim godhachuu isaanii keessatti isaaniif rabbi idduu itti jireessa godhachuu isaanii keessatti irratti deebise irratti godhe. Sanamni gabbarru mukaa dhagaan taaboonni keenya ka gabbarru kuni rabbi nu dhiheessiti wasaa'ixa sullumaa rabbi ittiin dheeynaa jaan. Taa'i kaadeero. Atis ka'uun hin jiru bar darasaadha. Tokko sumaa wayii ka wadaaja san dhaqu. Ha du'aa'ii san dhaqu tokko sii. Haaya. Bi'anna shafaa'ata magantaan maal jette milkun lahu rabbumaaf han dhorfamtu qulqullaa'ee rabbuma qofaa qaba isarraa malee hin barbaadamtu nam tokko isa bira magantaan seenu hayyamaa fi qaada isaatiin malee ba'da ridaahu eega jaalate booda rabbiin nama magantaan seenamtuuf sun irraa eega jaalatee jedha kunoo rabbiin jee sa rabbii gadi godhatanii kaafirtoonni shufa'aa maganta seenuu warra magantaa isaanii seenu jedhanii godhataniisa qul jii yaa muhammadow odoo ta'anii jiranii moo laa yamlikuuna shay'a waa takka ka harkaan qabne osoo ta'anii jiranii moo warra magantaa sun harkaan qabne kan rabbiin magantaa sun hin heyyamneef osoo tahanii jiraniiti isin rabbiin magantaa nuu dhaqan jettaniihi ummatni kun baalagaaraa rabbiiti ifiifuu diina rabbiiti eekaa rabbiin magantaa diina isaatiif hin fuudhu odoo isaan waa takka isin harkaan qabne isin duba magantaadha jettaniihi nama tokko ka daanyichaanuu wal diddi wal diddaa wal lollii qabu kayyoo daanyaan harka isan baafnee qabee hidhan darbu Daanyaa bira siin magantaa naa dhaabbata jettee gumboo itti guurte faayidaa ni qabda? Hin qabdu kaa rabbi wal lolliidha namichaani. Akkasii wanni isin rabbii gadi gabbartan tun rabbiin wal lolliidha. Nu shafa'an akkami jettanii ummata kana gabbartanii ummanni kun ififuu booda warra ibiddaa ta'u ta'a. Awalaw kaanuu laa yamlikuuna shay'an jeen odoo waa takka harkan harkaan qabne ta'anii jiranii moo walaa yacqiluuna ka aqli hin qabne osoo ta'anii jiraniiti isin magantaa nuu seenan jettaniisa jira. Qul magantaan cufti ta Rabbiiti, magantaan cuftinuu tam nabiyyootaa, tam malaayikootaa, ta gabrootaa hundinuu Rabbii fi Rabbiin nama jaalatuun malee magantaan hin fuudhu jechuudha. Mootummaan dachii samii Rabbumaaf taate jee. Ammaa jecha Rabbiiti. Eenyumee namni Rabbi bira magantaa seenu? Hayyamaa faqaada isaatiin malatti. Hedduudha malaayikoota irraa samoowwan keessatti. Magantaan isaanii waa takka kan hin tarre. Eega Rabbiin fiqaada godhee malee nama fedheef jee eega Rabbi jaalate malee. Rabbiin ni addeesse aayata kana keessatti magantaan milkaasaati isuma qofaaf taate isuma qofaafi Rabbi irraa malee hin barbaadamtu hin argamtuusi eega fiqaada isaatii malee lishaafici ka magantaa seenuufi eega Rabbiin jaalatee malee nama magantaan seenamtuuf sun laal ka magantaa seenu kanaas yoo Rabbiin jaalate malee hin ta'u ka magantaan seenaniif sunis nama Rabbiin irraa jaalate dalagaasaa sun malee hin ta'u. Ka magantaa seenu kunis kan Rabbiin heyyamuuf malee izni isaatiin malee seenuu hin danda'u. Mee akkamitti sanamni keessan wanni isin Rabbii gadi gabbartan tuni iznii Rabbiin hin godhuuf gaahi mee akkamin nu shafaati jettanii gabbartanii yaa ummata beeyladaa jaan. Naaya. Waminhaa usluubuma sun irraahi. Rabbiin ni addeeyse. Warri gabbaramu kuni Rabbii gaditti laa yaasuluun argamu. Isaanirraan argamu nafuun faayidaan nama isaan gabbareef ji karuma hundaanuu. Waman haadhaa namni kana ta'e haalli isaa namni kana ta'e ibaadaaf hin tolu qaboo gabbaruu numan taane ja akka jecha Rabbii keessattuu jiru yaammadhaamee warra nu shafaan jettan sun Rabbi gadi nu shafaa kaayattan sun yaammadha. Laa yamlikuuna harkaan qaban. Amma mixii diimtuu takkallee dachii samii keessa waa takka harkaan qaban. Dachii samii keessatti isaan hin taane shariikummaa Rabbi qabaachuun wamaa lahu isaaf hin taane minhum isaanirraa Rabbiif ka'a. Wamaa lahu Rabbiif hin taane minhum isaanirraa min zahiirin gargaaraan hin taaneef ka'a. Wanni isin Rabbii gadi gabbartan tun takka ta Rabbii gargaartu takka hin jirtu ka. Magantaalleen hin tartu. Indahu Rabbi biratti. Hin dayne. Yalla turtee bara. Naaya. Nama Rabbiin fiqaada godheef malee. Waminhaa isumarraa annahu Rabbiin qulqullaawe ni dubbate. Misaala dubbate. Misaala hedduu Qur'aana keessa dubbate. Keeysiin dirree bahu. Badduu ta'uun shirkii. Min dhaalika maqsuma sun irraahi. Jechi Rabbiitilleen. Namni Rabbi waaqindeeyse kharraji akka nama kofeeti, samiirra akka nama kofeeti, ka shimbirroon isa bubbuttu takkaa ka qilleensi isa darbite jeeni bakka fagoo hallayyaa handaqatti keessa darbite jee shabbaa fakkeeyse Rabbiin qulqullaawe tawxiida ni fakkeeyse fi culuwwii ol ta'ummaa isaa keessatti, ol fuudhama isaa keessatti, wasa'atii bal'ina isaa keessatti, collummaa isaa keessatti sami fakkeeyse jee. Tawhiidni kun akka samiiti ilaal, guddaadhaasi, kabaja qabaasi oli. Washabbaha jechuun ni fakkeeyse, nama tawhiida dhiise ni fakkeeyse, bisaaqiti nama kufe fakkeeyse, nama samiirraa kufe fakkeeyse, garjalee darajaa irraa jalaatti nama gakkufe hallayyaa keessatti, li'annahu inni saqaxa ni kufe jee, min ala liimaani gararree iimaana irraa gakkufe jee, ilaa hadiidil kufri jiiqa gara dhoqqee kufrii keessa gakkufe jee, olii iimaan gararree iimaanaa guddaa san irraayi gara dhoqqee kufrummaatti gakkufe laal. Gara jalee kufrummaatti gad kufe. Washabbaha shayaaxiina. وشبه الشياطين Shayxaanota fakkeeyse التي تضله ta isa jalliftu. بالطير Bixxeeyri shimbirra fakkeeyse. التي تمزق Tumazziqu jechuun ta ciccirtu. Humna isaa ta ciccirtu fakkeeyse. Washabbaha fakkeeyse hawaahu fedhii isaanii fakkeeyse. Yubciduhu ji. Ka isa fageeysu. Haqarraa ka isa fageeysu. Qilleensa fakkeeyse. Allatii tarmii biite darbitu. Bakka fagootti darbitu fakkeeyse jee. Fedhiin lubbuu isaa tan akkanatti gartee waa gabbaruutu jala isa ooftu tuni akka qilleensa gartee fuudhee allayya darbuu sun ila akkasi fakkeeyse. Kun misaala tokko. Misaala hedduu keessaa inni tokkicha sii fide. Quraana keessa kan ta'e jeeni. Zakara Allahu Rabbiin ka dubbate qulqullaawee jeeni. Bayaansuudhaaf badduu ta'uu shirkii. Khasaaraa mushrikaa kan haa addeessu. Addunyaa akhirattuu khasaaruu jiranii. Wanni oofne kuni. Darsii kanarraa wanni oofne kuni. Karoowwan Qur'aanaatirraa fi da'wati. Tawhiida uluhiyyaan nama yaamuu keessatti karoowwan Qur'aanaa irraa ka ta'e. Shirkii balleessuu irraa ka ta'e. Amma xiqqaadha guddaa irraa amma xiqqa isiniif hinne waa xiqqoma isiniif hinne guddoo irraa. Guddoo dhiifnee xiqqoo irraa as fuune malee bash bash akkanaa jechuudha. Muslima irratti hin taane Qur'aanuma qara'uu yoo taate malee gallaaleetuma haa qara'uu jee. Liyajida alkhayra ji. Khayri guddoo akka harkatuuf jee. Khayri hedduu akka harkatuuf jecha jee. Waladillata daliiloowwan jee. Quubsituu taate. Hujjaalee assaaxi'ati. Mul'attuu taate. Turassiquu ta gad dhaabdu. Aqiidaa tawhiidaa ta gad dhaabdu. Qalbii mu'minaa keessatti. Tan buqqaaftu. Isarraa kulla shubaatin. Kulli shubaa waan namarra wal fakkaatee tarraa buqqaaftu akka argatuuf jecha quraanumaa qara'u namni gan lallaala. Achitti. Aya kanaas xiqqa shaarra buufna. Tole wajiiz. Rukniin sadaffaa kitaabban Rabbii dhugoomsu. Ahlu sunna wal jama'aan ni amanan, ni yaadan. Itiqaada yaada muramaa ta'e ni yaadan. Rabbiin jabaan rusula isaa irra ni buuse. Kutuban kitaabban buuse fi amruu amriin isaa ka keessa jirtu buuse. Maa jetta? Naayyiin isaa ka keessa jirtu buuse. Maa jette? Wa'diin isaatii fi waciinni isaa ka keessa jiru jee wa'dii egu jaan jannata waciidi egu jaan qixaaxa. Wanni Rabbiin fedhe cufti keessa jirti. Uumaa isaarraa qaceelloo keessa jira. Iftiinaa jira. Jee gooytaan rasuul amanee dhugoomse. Waan gara isaa buufame. Rabbi irraa muumintoonnilleen amanan. Cuftummaanuu dhugoomsan. Kitaabban isaa buuse. Ergoowwan isaa irratti. Lihidaayati albashariyyati ilma namaa qajeelchuuf. Jee Rabbiin. Aaya. Alif laam raa Rabbi beekaa kitaabun haadhaa kitaabun kuni kitaaba anzalnaahu keessa buufne. Gara kee ka buufne yaa Muhammad. Akka biyya baaftuuf jecha. Dukkana shirkoowwan shirkii irraa. Gara iftina imaanaatti gara tawhiidaa. Hayyamaa fiqaada Rabbiitiin jee. Gama karaa Rabbii jabaa faarfamaa ta'etti. وهذه الكتب كتابا كن التي ثبتت ثبت كتاب القرآن حديث خيدتي القرآن جي قابو tokko quraana kaa kitaabni rabbii wa kutubii ka jennu san tokko quraanuma kanaahu katti amanuu waajibaa sun kun tawraati injiil faadha faa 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 irra guddaan isaa tawraatu tawraati injiilii quraani irra guddaan sadeenii ka jara sadeen nassakhe irra caalaan jara sadeenii muxlaqitti waaqayyo alal itlaq jechuun muxlaqittu jechuudha. Waa hunda laaluun maletti jechuma muxlaqa eeguu jenne. Waa hunda laaluun maletti karra caalu Qur'aana guddaa ta'e kana jee. Walam yatakaffal illaahu rabbiin if hin qabne subhaanahu. Bihifzi shay waa takka naatti isa jee if hin qabne. Kitaabban dabre kanarraa. Ada alqur'aani qur'aana keenya kana malee tokko kan rabbiin naatti isa jee if qabe hin jiru. Suniif kun irra caalaa ta'e. Bal istahfaza alayha al-ahbaara. Qeesotaa fi warra rabbaaniyyuuna ulamaa'ota banii Israa'eliin ni tiisaa jeen malee. Isaanumaanii kitaaba keessan tiifadhaa jee malee naa tiisa ka jee quraanuma keenya kana. Innaa nahnu nazzalna dhikra wa innaa lahu lahaafizuun quraanuma kanaa ni jee. Kaan ammoo jarumaanii tiifadhaa jeen Tawraati Injiil fa'a irraan jijjiirinaa itti ni deeyinaa irraan hir'isinaa tiisa isaanumaanii jee jee. Ammoo isaan hin tiisine malee hin eegganne haqa eeggachuus keessatti argame taghyiirun jijjiiramichi garagalchuun taghyiiru lafzi taghyiiru yogu jedhan taghyiiru lafziidha lafzii jijjiiru وتبديل yogu jedhan تبديل اللفظ والمعنى lafzii fi معنaa waliin jijjiiru. Fadaa'at talisoyte usuuluhaa hundeen sii talisoyte akaamni sii jijjiiramte. Awwalli kitaabban kanaa tahriifa numa jiqa jijjiiramutti kan duraa tawraatii dura jijjiirame bares yahudaa dura tawraa jijjiire. Ahlu sunnaan ni yaadan kutubatti kitaabbanitti amanuun kadabratti amanuun imaana jumlaatiidha yaadan. Bilqalbi qalbiin aqarraru heeyyamu arrabaanis dubbachu. Quraanatti amanuun imaana mufassal ta'e adda baaftee qofa keessaa quraana Muhammad kana jettee kan itti amanta. Qalbiinis aqarraruun heeyyamuun arrabaan dubbachuun hojiinis waan inni dhufeen jala deemuun isaan firdii godhatuudhaan kulli xiqqoo guddoo irratti isaan firdii godhatuudhaan jala deemta achitti. Haaya jecha tokko tokko gaggabaabsinee haa qaqqaraanu. Akka namayyuu waa tokko irra buusu. Hin ta'u. Namuun ka'in ammas cal jaataa. Baabu tafsiiri toohidi tafsiira toohidaatiif baaba. Shahaadaa laa ilaaha illallaahiitiif baaba. Jecha rabbiitiif baaba. Warri khalqii yaammatan sun yabtaguuna ifiifuu ni barbaadan jee. Gama rabbi isaanii gahuu barbaadan. Kamii isaaniitiin rabbi dhiyaataadhaan rabbi gahuu barbaadan. Ammas jecha rabbiiti. Jecha Ibraahimiin jeemee odeeysi. Abbaa isaatiin kan ijee warra isaaniitiinis ani qulqulluudha mimmaa ta'buduuna waan isin gabbartan irraa jeeni. Rabbii na uume malee jee. Ammas jecha rabbiiti. Sheekota isaanii godhatan. Qeessota isaanii ni godhatan. Gabbaramaadha godhatan. Rabbii gaditti gabbaran. Ammas jecha rabbiiti. Ilma namaarraa ni jira. Nama godhatuu jira. Rabbii gaditti shariika ka godhatuu jira. Yuhibbuunahum jechuun ka jaalatan shariika isaanii sun gabbaramaa isaanii sun ka hubbillaahiin hamma rabbi jaalatan takka jechu. Nabii irraa odeeyfamee nabiin ni jee namni jee laa ilaaha illa allah namni jee wakafara kan kafre waan rabbii gadi gabbaramutti kan kafre horiin isaa haraam ta'a dhiiga isaa dhangalaasuun haraami keeysi isaa immoo على الله رب الرجل عز وجل جباتي قدة ربي نيجا آية ختيانو واجباني تكشف واجبات تكشف آية العاشر خرنفان الإعراض غرغلو دين ربي را غرغلو خنم برنده خطي سندلين را غرغلو nama kafarsiisa. Ragaan jecha Rabbi olaaneeti. Eentu zaalima? Nama ayata Rabbiitiin gorfamerra. Anhaa eegasii karraa garagalerra. Muntaqimuun nuti mujrimtoota irraa haluu ni bahanna jaa Rabbiin. Walaa farqa adda baateen qabu. Cufti nawaaqida kanaatuu farqiin qaban. Ka qishnaa je'ee fi ka dhugaa je'e. Kulluhaa cufti isiituu min a'zami maa yakuunu irra guddaa waan ta'uuti. Khaxaran waan sodaatan. Irra hedduu waan ta'uuti. Irra hedduu waan ta'uuti. Wuqu'aan argamutti waan hedduu nama keessatti argamu. Ni barbaadama. Muslimaaf ni barbaadama. An yuhadhirahaa je. An yuhadhirahaa isiirraa nama sodaachisuun ni wajjaba. Wa yakhaafa jiika. Ifiifillee sodaachuun isii tanarraa ifiifii sodaachuun lubbuu isaa irratti haa. Yuhadhira yogguu jedhan nama sodaachisuudha. Rabbiin maganfanna. Waan dallansuu isaa nuuf fidurraa magan. Qixaaxa isaa hamaarraa magan. Achitti. Haa ammaas katti aanus xiqqashumamee haa jaa'uu ja'a. Ayyee. Maal inni duruusni al ishaaratu bisabbaabati musabbiyaan ishaaruu. Ni shaakalamte haajaa qabaatte lakki haajaa jabduu qabaatte waa darsii faa qabaatte si gadhiifna yookaan numa dheeyna booduma dheeyte darsiite haaya maal jetta musabbiyaan ishaaru attayyaata duraa keessa musabbiyaan ishaaru halkan lammadaatis hogguu gattaa'u irraa qabee hamma ta'a attayyaanni dhumutti numa jal numa goota siin jee yogguma laa ilaaha illallah itti biratti ishaartaan sun amma adiini da'iifa inni jalqaba attayyaataa irraa amma attayyaanni xumuramutti quba tokkicha diriirsu ammallee lullulu ni jira siin jee jalqaba irraa hanqa xumuraatti. Maa jette? Inda du'aa'i uma jaa? Akkas jeeqa. Isii sossoosuun du'aa'ii biratti akkam jaa sam jaa? Dubbii biraa tokkotti bar. Watahriikuhaa isii sossoosuudha inda du'aa'i bakka du'aa'itti illee nama sossoosu jechu bar. Al-ishaaratu bisabbaabati fi tashahhudi al-awwali والثاني من حين يجلس إلى نهاية التشهد وتاريكها sossoosuudha عند الدعاء bakka du'aa'itti numa sossoofta oguu attayyaata fixxellee du'aa'ii booda godhattu san sun keessatti numa luluudha jee quba tokkicha. Haaya. الصلاة صلاة على النبي buusuun fi والتبريك barakaa buusuun على محمد محمد irratti صلاة على النبي fi barakaa irra buusu اللهم صل على محمد وبارك على محمد jettee وآل محمد Haalii isaa irrattis. وعلى إبراهيم Haalii Ibraahim irrattis. وآل إبراهيم Jenne. التشهد الأول Attayyaata duraa keessatti. الدعاء في التشهد الأخير Attayyaata duraa keessatti sunnaadha. Ka boodaa keessatti harkaan isiin. الجهر Aljaaru mul'isu. بالقرآن Quraana mul'isu. في صلاة الفجر Salaata fajrii keessattii fi. وصلاة الجمعة Jummaa fi. وصلاة العيدين Iida lamaanii fi. والاستسقاء Istisqaa keessattis. Ka obaa barbaaduu keessattis. وفي الركعتين Rakaa lameen keessattis. وفي الركعتين الأولين Rakaa lameen duraa keessattis. من صلاة المغرب Salaata maghribaa irraa. والعشاء Ishaa'ii irraayis. الإصرار بالقرآن Al-israaru sirri qara'uudha sunnaadha. بالقرآن Quraana sirri qara'uudha. الظهر Zuurii keessatti. والعصر Asrittis. وفي الثالثة Sadaffaa keessattis. المغرب Maghribarraa. والآخرتين Wal ukhrayni lameen boodaa keessattis. من العشاء Ishaa'ii irraa. قراءة ما زاد Qiraa'atu maa zaada ammas waan idaame qara'uudha. عن الفاتحة Faatihaa irraa waan idaame qara'u. من القرآن Quraana irraa. مع مراعاة بقية Tiifachuu wajjin baqiyyaa hafaa. ما ورد من السنن Sunnaa irraa waan dhufe. في الصلاة Salaata keessatti. سوى ما ذكرناه Waan dubbanne malee ja. من ذلك Sanumarraahi. ما زاد Wanni idaame. عن قول المصلي Jecha nama salaatuu irraa. ربنا ولك الحمد Ammas irra wanni idaamees. بعد الرفع Eega ol fuudhan booda. والركوع. Ruku'arraa eega ol ja'anii wanni ammas irra idaamee sunnaadha. بحق الإمام Haqa imaamaa keeysatti, والمأموم ka maamuumaa keeysatti, والمنفرد ka kophaa salaatuufillee فإنه سنة. Inni sunnaadha. ومن ذلك أيضا Ammaa sanumarraahi وضع اليدين harka lameen kaayuun. على الركبتين. ربنا ولك الحمد nama waajibaata. حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه janichi oofuun imaamaas tahee, ka booda jiruus tahee, ka kophaatis tahee sunnataaf siin je. على الركبتين. Jilba lamaan irra kaayu. مفرجة الأصابع. Qubbeen adda babahoo haala ta'aniin jilbarra kaayu. من الركوع. Yogguu jilba qabata yogguu ruku'aa ja. سبحان الله. Ayyee, haya, katti aanu eenyummaas kudiinis xiqqashuma mee kun ni dheereyse, kanatti hin dheereysina. بسم الله الرحمن الرحيم. Naaya, هل يجوز ni baqaa لغير الله. Usaa jaan ijoollee shamarranii tanaan usaa cal jaanurraa dhageeffadhaa ka oduu ol fuuneennu mataan nu wareere. الذبح لغير الله. Waan rabbiin ta'iniif gorra'uudha. جواب. هل يجوز ni baqaa waan rabbiin ta'inii gorra'uun? Jawaab, deebisaan لا يجوز. Hin baqa'u. النذر Qodhaa godhuun غير الله. waan rabbiin ta'iniif qodhuun. قوله تعالى. Jecha rabbii qabanneeti. رب إني نذرت Yaa rabbi, an siifiin qodhe لك sii qodhaa godhe ka ما في بطني. Waan garaa kiyya keessatti محررا sii qulqulleeyse. صلى الله عليه وسلم. Ammaas jecha rasuuli. ما نذر ما نذر ni من نذر من نذر namni qodhaa godhe يطيع الله qaalii rabbii godhuu فليطيعه. Qaalii rabbii haa godhu. من نذر Namni qodhaa godhees يعصيه rabbi dilaa'uu فلا يعصي. Hin dilaawin yaarraa oolu. البخاري. Bukaariyyuu qaba. سؤال. Gaafi, ni baqaa الذبح لغير الله. waan rabbi hin ta'iniif gorra'uun? جواب. Deebisa. لا يجوز. Hin baqa'u. دليل قوله تعالى. Ragaan jecha rabbiiti. صل لربك Rabbumaaf salaati, rabbumaaf qali jedha. انحر. انحرين. اذبح لله. Rabbumaaf qali jechu. وقال صلى الله عليه وسلم. Nabiin jee. لعن الله Rabbiin ni abaare ذبح nama gorre, nama qale لغير الله. waan rabbi hin ta'iniif nama qale. قال مسلم. Muslimii qaba achi. سبحان Malee الله. karaa na jiru dabale malee. Haa ta'u gaa, dhaabnee hojjetteeti isuma irra deebi'e ka maaf irra deebitaate waan qalatirra haa mee buluunini sadii isuma lamaa sadii. بسم الله الرحمن الرحيم. Sagaleen kan dhageemtuu fi tokko kana shijii fuula kana na deebise jalaachisa gaawwate. وعن أبي Akkana karaa kiyya kanas deebita la. هريرة عنه قال. Kana nas deebita laal kana ee kanatti haaya qaala ni jee. هريرة رضي الله عنه قال قال رسول Cal jaata صلى الله عليه وسلم rasuuliin jee eja. إذا تشهد أحدكم. Nam tokkoon ka'inaan je إذا تشهد أحدكم tokkoon kanan hoggaa attayyaata qara'u. فليستعذ بالله. Hogguu attayyaata qara'ee fixe فليستعذ بالله rabbitti haa maganfatu ja'a. Waa afur irraa haa maganfatu. يقول. يقول ni jaa kuno. اللهم أعني على ذكر اللهم أعني يا ربي naa gargaari eh? اللهم إني أعوذ بك Yaa rabbi, an sittiin maganfadha. من عذاب جهنم. Azaaba jahannam irraa sin maganfadha. عذاب القبر. Azaaba qabri irraayis. من فتنة المحيا. Fitnaa jiruu irraayis sittiin maganfadha. والممات. Fitnaa du'aa irraayis sittiin maganfadha. ومن شر فتنة المسيح الدجال. Hamtuu fitnaa masiihu dajjaal irraayis sittiin maganfadha yaa rabbi. Du'aa tana qaraaji istibaaba sunnummaa ni qaraata, waajibummaa ni himi gaariidha. Du'aa tana attayyaata booda haaya. متفق عليه. متفق عليه dha. في رواية لمسلم. Riwaayaa muslim takkatti. فرغ أحدكم. Tokkoon gadana guraawate. التشهد الآخر. Attayyaata boodaarraa guraawate. وعن أبي Haa qara'uuhi du'aa tana jechuu jira haaya. وعن أبي بكر الصديق رضي الله عنه. Abii Bakri Siddiiq irraa odeeyfame, rabbiin irraa jaalatu, qaala ni jee. رسول الله. صلى الله عليه maal jette? لرسوله. Rasuulaan ni jee. علمني. Ni dhagayamaami, علمني na barsiisi yaa ergaa rabbii eh? دعاء. Du'aayii takka na barsiisi. أدعو به. أدعو به taniin isin kadhu. في صلاتي. في صلاتي أي في دعائي du'aayii tiyya keeysatti. قال. قال nabiin ni jee. قل. Jai. اللهم إني. Yaa rabbi ani. ظلمت نفسي Lubbuu toniin miidhe. ظلما كثيرا. Miidhaa hedduun miidhe. ولا يغفر الذنوب Dilii ka araaramu hin jiru. إلا أنت. Si malee. فاغفر لي Na araarame. مغفرة من عندك. Araarama si biraa ta'e na araarame. وارحمني. Yaa Rabbi naa toli. إنك أنت الغفور الرحيم. Ati araaramaa tolaa tahee ja'a. متفق عليه. Muttafaqun alayhi dha gaariidha kunoo du'aayin tun jechuun du'aayii keessa kadhachuuni. وعن بن حجر رضي الله عنه قال. Waa'il bin Hujrii maal ja'a? صليت مع النبي Sallallahu alayhi Rasuula wajjiniin salaate. كان Fakkaana ta'e duuba. يسلم Ka salaammatu ta'e. على يمينه. Mirga isaa irratti. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. زيادة وبركاته إذا كن شاذيدة. زيادة شاذيدة ضعيف. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. خانو ما دفع. صحيح نجبان كانوا. السلام عليكم نجيني سنرت هاجرات يا معشر المؤمنين من الملائكة والجن والإنس يا جماعة مؤمن توتا خملائكة راته خجن إنس راته نجيني ربي سنرت هاجرات رحمن ربي سنرت هاجرات هكذا معناه سي أين يرت كنا سلامتنا ملائكاس جن إنسيس مؤمنة خسبير جرو نم تكو سبير إنجرا نز منجت توري ملائكوتا سبير جرون جت خارق إيه بيأتي فاسبير جرا. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. خنومات دفع ملئ وبركاته. وين ندفن زيادة شاذ ضعيف. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. بكم تاني جو جانب نمتا. أتشي بتشغل نملن. أكو مدري ارتدي زوت. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. خدمك قبل قرأ قلت جرتو. أتشي بتشي ملة چون سنة دعوة. واجب عمتي. قلت؟ سلامتا تكمتمو. والتسليمتان قرانيتي. هيغا. والتسليمتان سلامتا لمن بافتشودا سلامتا لمن بافتشودا كذي ميري جمهوري خنو مرة جرت جنازة خدت تمو سلامتان تكم. السلام عليكم ورحمة الله. جنازة خدت ترودا كأنه تسلاتا تانان والتسليمتان لچوتو أركان اللكاوي وخا أركان صلاتان كراني خد أفران الراخبو داخمي والتسليمتان وجه عمله والتسليم وجه والتسليمتان جي لم هايا. وعن شماله. وعن شماله بتاسات نجا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أكن جا خنو سيفت إجا. أبو داود. خنو مدرارتين سيفت زيادة وبركاته شاد جي هايا. سند صحيح. سند سيانو ديسه. عن مغيرة بن شعبة رضي الله عنه. أيهو. النبي صلى الله عليه وسلم. رسول كانته خجوته كل صلاة واجبة غيزته. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. ربي ملك برما نكانجرو. وحده لا شريك له. خبائث أغلب مفانس أنتهن. له الملك وله الحمد. موتما نسما في فارون لنسما في جي. وعلى كل شيء قدير. هم يرتو دنديا دنجا. اللهم يا ربي أو. لا مانع خنما دور كنجرو. لما منعت. وانتنا ما خنت. ولا موتيا. خنما خنوز وانجرو. لما منعت. وانت دور كته. ولا ينفع. خفيد انجرو جا. الجد. سايم ندرما. كالجد. منك قطعت غير الجد درما سات خفيد انجرو. وإنما ينفعه العمل الصالح. دلقوا مغاري سفيد مليجج. متفق عليه. أتشد بخون جا. الله سلا بلون نما مياوار. أي أنت اللي. ها قتيان علم سابريت دچوغي. تولا سغله وسنتي. تولا وان إني أساوي تيم بار. هايا. باب استحباب. بسم الله الفور قاسغله. بسم الله الرحمن الرحيم جي الفور. Polis godhadhu diriiri qaawul diriiri. Akkana taa'e qaa'ee. Sagaleen yookaan gajjaan barga deebiti. Yoo diriirte immoo ni facaate kara jechuudha. Jahimee. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. Sallallahu alayhi wasallam. Haa riyaanni hadiisuma lamaa sadii karaa biraan kayna. باب ها. استحباب ترك الترفع. Baabu istihbaabi jaalatamuuf baaba tarki taraffuci if ol fuudhuu dhiisuun jaalatamuufi baaba. في اللباس. Fil libaasi uffata keessatti. تواضعا. Tawaadu'an if qaqqabuu jecha. قد سبق. Qad sabaqa sii dabre. في باب فضل الجوع. Baaba darajaa beelti qabduu keessatti. وخشونة العيش. Baaba sawaaba beelti qabduu keessa sii dabarte. Wa khushuunati al-ayshi jiruu cinqii jiraachuun darajaa qabdu keessa sii dabre. جمل. Jumalun jumlaan sii dabre. تتعلق بهذا الباب. Tata'allaqu tararraatu bi haadhal baabi dubbii tana tararraatu sii dabartee jirti. وعن معاذ بن أنس رضي الله عنه. Haya. أن رسول الله sallallahu alaihi wasallam. Nabiin qaala ni jee. من ترك اللباس. Namni uffata tokko dhiise. تواضعا. If qaqqabumaa jecha kan dhiise. تواضعا لله. Huccuu biyya keessa hin jirreen bitadha kan hin jenne laa. Normaaluma akka biyyaa kan bitate. Tawaadu'an lillaahi if qaqqabu jecha huccuu qaqqaalii kan dhiise oduu danda'u. وهو يقدر عليه. Osoo bitachuu danda'u kaashu'eebi. دعاه الله. دعاه الله ربي نسن ياما. يوم القيامة. ويا قياما. على رؤوس الخلائق. خلقي قبت متى خلقي رتي سياما أمته درتي سياما. حتى يخيره. هم يسافل الشيسوتي. من أي حلل الإيمان من أي حلل الإيمان. فايا إيمان الراخنمة ياتو. شاء. خم فدي أما في الشيسوكا. يلبسها. خيسي وفتو ويا قياما. رواه الترمذي وقال حديث حسن. مي فايا خن الراخ فيت فلت خجا جاني الله. فايا جنة الرا. الدنيا الرتواني قلبي نماتيس ايغو ديف تيف جج. وانو منين كم نيم بتدو تم قلبي نما جمي. نتي سلاخ كنا قبان نجا. نمن اللي نتي نافا. ايتي في الرا خنو نورمالي بتت وسما دنديسو. خطوة تقول يا ما جاني سياما نسي بداسن بداسة قفت. نما خيسا وان برام فرين أجج. تو منين كم نيم ببربادين أجج. هيي. باب استحباب التوسط. الدجريتي أتشدافي. بابا تو قرأت ميري. نصيبا ست كيسة فري. سبحان الله. تجريني. نصيبا نوت كيسة فر بابا. جزء قول جرا نوكي. وي. مكان. مكان. بسم الله الرحمن الرحيم. چل جا، چل. هايا، شمرن چل جا. جولے تھے کو چل. هايا. قالت. قالت نیت. فتشهد. قالت عائشة نیت فتشهد. فتشهد. اچھا ما خاص ہے. ما تو قبرے دے برتے. رنگ کون نے؟ شانی بشانی. حالا کہ جگہ تو گواتا کھلے نرے تمبو نے دفے گویا بودا گتا ہے نبی را گویا سم لے لے کے دن تے انجے۔ قالت. فتشهد خطبہ کرے نبین۔ مقالت. نجے۔ یا عائشہ۔ عائشہ۔ لقد بلغنی۔ دگان اگے۔ عنک۔ عنک۔ شش، اسا خوابو۔ عنک سر نگے۔ کذا و کذا و کذا و کذا اکنا فی کنا نگے جی۔ کانت بریئتا۔ اے عائشہ شرمو تو گوتے دان نگے جی۔ ہم تو دلے دے چان نگے جی۔ ہلکن عمل تو یا نسون نبو داونی ہفتے فو اسیم بدیفی ہفتے جانی تھی دبی خنان نگے جی۔ فإن كنت يوتاتي. فإن كانت البريئة. فإن كنت جيبو زمالدا. فإن كنت يوتاتي. بريئة. قل قل لي يوتاتي ورب ستن بيخن. فسيبرئك الله. فسيبرئك الله. فسيبرئك الله. رب سيقول قل لي سجراتا جين. وإن كنت وإن كنت يوتاتي موجي. الممت. الممت قد ليدي يوتاتي. بذنب. دلي قد ليدي يوتاتي. استغفر الله. أرارم رب خدو. وتوب إليه. وتوب إليه غرسات وباديبي. فإن العبد. فإن العبد قبرتي. إذا اعترف. إذا اعترف وقف بيخ. بذنبه. دلي سا وقف بيخ. ثم تاب. إيقس يوقف توبته. تاب الله عليه. رب توبة راقب لا برجي. فلما قضى رسول الله صلى الله عليه نبي نقفتته. مقالته. جتشا نقفتته. قلص. قلص نقوري. دمعي. ممن كون الراقوري. حتى أحس منه. حتى لم، حتى ما أحس. ما أحس منه. همان بيغن أركنت منه مما نرى. قطرة. لا بيتكلم ما نقرت نرى قوري تم. وقلت لأبي. يقول كل تاترب نس قل كل سنجن نرى. جنبت دم مما قد جيت. قل كل ما في بيتي مري. آية. وقلت لأبي. وقلت لأبي أبا خيان نينجي. جب عني رسول الله صلى الله عليه وسلم. رسول ابن الراجا وابي. قال. Jee. والله ما أدري. Wallaahi ani waan beeku. ما أقول. Waan hin jedhu hin beeku. رسول الله اللهم صل على محمد. وعلى آل Muhammadin waan hin rasuulaan jedhu waan beeku. فقلت. Akkas jaa kan ka'e. لرسول الله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. Kunis numa jira dhufe. Salawaata akkasii yoo buufnee numa ta'a. Dur tokko akkasii qaraanate. Haa waan hin rasuulaan jedhu hin beeku lakki jetteen haatinis abbaanis. Kaa nabi narraa dubbadhaa kaa intalti teenya xuruudha jaa intalti teenya qoytuudha jaa narraa falmaa jetteen naa lolaa jetteen. Lakki nuti rasuula rabbii dura dhaabbannee waan jennu hin beeknu. Jaanii na didan jette boo. Haaya. فقلت. Niin jee. لأمي. Ayyoo tiyyaan. أجيبي. Atis narraa jawaabi. أني رسول الله. Sallallahu alayhi wasallam rasuulaaf narraa jawaabi. فيما قال. Waan jee keeysatti. قالت. Jette. والله. Rabbi kakadhee. ما أدري. Waan beeku ani. ما أقول. Waan hin rasuulaan jiru hin beeku lakki jetteen haatinis. قالت. Jette. وأنا جارية. Ani intaloodha. حديثة السن. Daaddaan tootilleen xiqqoodha. لا أقرأ. Nilleen qara'u. كثيرا. Hedduullee waan qaraani. من القرآن. Quraana irraa waa hedduulleen qaraani jette gaafas. فقلت. Waa xiqqumaan beekaa. Faqultu niin jee. والله. Rabbi kakadhe. لقد علمت. Dhugaa beeke. أنكم. Annakum isin. سمعتم. Dhageeysanii. ما يتحدث به الناس. Waan ummanni haasa'u dhageeysanii. ووقر. Hooqara sabatee. في أنفسكم. Lubbuu teeysan keessa sabatee. وصدقتم به. Isa dhugoomsitaniidhaan isin beeke. ولئن. Waan namni jiru sun dhugoomsitan isinii si'a kaafirraa jetteen. Wala in qultu lakum yoon isiniin jee. إني بريئة. Ani qulqulluudha yoon jee. والله. Rabbiinuu يعلم. numa beekaa. إني لبريئة. Akkaanan qulqulluu rabbiinuu na beekaa. تصدقوني. Isin waanan dhugoomsitan jetteen. بذلك. Ayyee bidaalika dubbii kana. ولئن اعترفت لكم. Yoon isinii amane immoo. بأمري. Amrii takka yoon isinii amane. والله يعلم. Rabbiinuu numa beekaa. إني لبريئة. An qulqulluudha rabbiinuu na beekaa. تصدقني. Eh? لا تصدقني. Na dhugoomsitan jetteen. Ee dalage yoon jee immoo na dhugoomsitan jetteen. Kanumaan qulqulluu kan. Hin dalagine yoon jee immoo na dhugoomsitan jetteen. Ka ammoo rabbiin na beeka jetteen kana hin dalagin. والله. Wallaahi rabbi kakadhee. أجد لي. Waan harku lubbuu tiyyaa fi lubbuu ta'e isiniif waan harku. مثلا. Maammaaksa waan harku. إلا أبا يوسف. Haa akka abbaa Yusuf malee. إذ قال. Ee idh qaala guji. فصبر. Fasabrun jamiilun. جميل. Obsi kiyyaa'u bareedaa numaan obsa jeen inni nuyi anis numaan obsa jette. الله المستعان. Rabbiin naa gargaara. على ما تصفون. Waan isin jettan irratti rabbiin naa gargaara. Akkuma abbaa Yusufuu jee suni anis akkasumaan jaa malee waan biraa waan jabate jetteerra. Haa. حولت. Summa taawwaltu garaan gale. على فراشي. Firaasha kiyya irratti hin garagale. أرجو. Niin kajeelammoo. أن يبرعني الله. Rabbiin na qulqulleessuu niin kajeela. ولكن. Ammoo والله. kakadhe ما ظننت. waan irra أن ينزل في شأني. Fiyya. Fi shaanidha. Haala kiyyaa jecha ni buufamaan kajeelle. وحيا. Wahyi buufamaa. يتلى. Ka qara'amu quraanaa buufamaan waan kajeelle. ولا أنا أحقر. Ani xiqqoodha. في نفسي. Lubbuu tiyya keessa xiqqaattuudha. من أن يتكلم. من أن يتكلم dubbatamuurraa. بالقرآن. Quraana keessa dubbatamuurraa lubbuun tiyya tun xiqqoodha kaani. في أمري. Amrii tiyya keessatti. ولكن. Ammoo niin ta'e. أرجو. Kaniin kajeeluun ta'e. أن يبرأ رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ayyaraa rasuuli rabbii harkuun kajeela. في النوم. Hirriiba keessatti. رؤيا. Manaama gaarii fa'aa harkumaan kajeeleetteen. يبرئني الله. Kan rabbiin isaan na qulqulleessu. والله. Kakadhe. ما رام. Maaraama waan turre nabiin. يجد مجلسه. Teessuma isaa san keessa waan turre. لا خرج. Gadilleen baane. أحد. Nam tokkolleen. من أهل البيت. Warra manaarraa nam tokkolleen waa gadi hin baane. حتى أنزل عليه الوحي. Amma waayin irra buututti. فأخذه. فأخذه ni qabate. ما كان يأخذه. فأخذه isa qabe ما كان يأخذه wanni isa qabu dur. من البرحاء. Dafkarraa wanni dur isa qabu sun isa qabe. Yogguu waayin itti buutu ni dafka nabiin ni hurka. حتى إنه. Amma inni ليتحدر. Irraa bubu'u takkatti. مثل الجمان. Wanni akka faayaa tana kana dhab irraa itti bar. من العرق. Dafkarraa je. في يوم شعة. Guyyaa qabbanaa keessatti. لما سري. Ogurraa baname shiddaan waayii sun ogurraa baname. عن رسول الله. صلى الله عليه وسلم rasuula irraa ogu baname. وهو يضحك. Haala kokkofluun وكان. ni tahe. أول كلمة. Awwalli kalimaa تكلم بها. ta isii dubbatee ni tahe. أن قال لي. Jechuu ta'e naan jechuudha ta'e. يا عائشة. Aayishee. أحمد الله. Rabbi faarsi. Dhugaa Rabbiin si qulqulleeyse faarsi Rabbi jeen. Ayyoon tiyya naan jette. Quumii ka'i kaa jette. Sallallahu alaihi. Gama rasuula Rabbii ka'i kaa intal jette. Ka'i kaa ziyaaraa irra bu'i harka fuudhi jette. Rabbiin si qulqulleeyse siin jechu jira. Ka'i ziyaaraa irra bu'i kaa jette naati. Aishaadhaan. Faqultu niin jeette Aishaan. Lakki jette. Hin ka'u jetteen gama isaa. Walaa ahmadu. Isanillee hin faarsu jetteen isaan na qulqulleessi. Illa rabbii kiyya kan na qulqulleesse saniin faarsa maleen isan faarsu lakki jette. Rabbii na qulqulleesse malee isaa kan na qulqulleesse jette inni duraanuu na shakku jira. Rabbi kan na qulqulleesse. Jabdu bari isiinis. فأنزل الله عز وجل ربي بوسه إن الذين إسانا جاءوا دفن بالإفك خجبا ور دفن عصبة منكم جماعة ميسن الراته ور خجبا عشار رخاي جماعة ميسن الراته اچا ربي بوسه خجبا رخاي أمالي إسين كل دا ربي نمه. فلما أنزل الله عز وجل ربين جبان قبوسه هذا آية غنى قبوسه في براءتي. في براءتي قلقلما خي خيستي. قال أبو بكر الصديق. أبو بكر الصديق جي. رضي الله عنه. الرجالة. كان ينفق. وقدرا خنفقته. على مصطح بن أثاثة. مصطح بن أثاثة رت خنفقته. بقرابته. واني ولدت أنتم ما قبني في قاريا باسين نياچ زغاف دره. والله. والله جر ربك خد. لا أنفق. هن نفقو جي. على مصطح. مصطح خنرتي. وانت قولي بدين تو كنتن كن وان خنجي. بعدما قال لعائشة. Eegan talati jarra waan kijiba kaaye sun kun Rabbiinuu kan qulqulleessu ta'u kan Rabbiinuu qulqulli jeen inni kijiba sun wajjinaa saawe ummataa wajjini daleeti jedhan Abuubakar daleeti dubbiin tun dhuguma jee inni warra oofirraahi ani gurbaa kana qaariyaan irraa laallatu wali. فأنزل الله عز وجل. Lole lole Abaabakriin laalladhu qaariyaa deebinarra timira akkasitti kan nun jee wali an jee lole. فأنزل الله عز وجل ربي النبوس. ولا يأتل. إن كختن. أولو الفضل. ورد أولو الفضل منكم. أولو الفضل منكم. Warri isin irraa durummaa qabu, warri isin irraa kabajaa qabu, warri arjummaa qabu, والسعة warri bal'ina qabu, warri durummaa qabu hin kakatin. أن يؤتوا. أن يؤتوا kannuu dhabuuf hin kakatin. أولو القربى. Fira keeysanii kannuu dhabuuf jecha hin kakatin, qaariyaa firra ari'uuf hin kakatin lakkii jeen. إلى قوله. Deebisaa qaariyaa keessan jeen. إلى قوله namichi ositti illee namichi osillee aarse sadaqaan sumaaf taate maaliif ariite jeen. إلى قوله amma jechuutti ni oofe. غفور رحيم. Rabbiin araaramaa tolaa ta'e amma cingooti. Abuu Bakriin ni jee. لا والله. بلى أحب wallahi nin jaaladha je. إني أن يغفر الله لي. Rabbiin na araaramuu nin jaaladha je. فرجع. فرجع deebise. إلى مصطح. Gara Misxaa deebise. الذي كان يجزي عليه. يجري عليه waan duraan irratti oofu san irratti nafaqaa kan nusan kanneef. وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم. Achitti dubbiin ni dhaabbatti. Hadiisaatu dhume. Nabiin ni ta'e. سأل زينب. سأل ka gaafate ta'e Zaynabaa ka gaafate ta'e. زينب بنت جحش. Zaynabaan tala Jaashii ka gaafate ta'e. أمري. عن أمري amrii tiyyarraa. وقال. Je. يا زينب. Zaynabee. ما علمت. Maal beeyte. ما رأيت. Maal garte. فقالت. Jette. يا رسول الله. Yaa ergaa Rabbi. أحمي. أحمي niin tiisa. سمعي. سمعي dhagayaa kiyyaan tiisa. وبصري. Ija tiyya niin tiisa. والله. Wallaahi kakadhe. ما علمت عليها. Ani sirra waan beeyne. لا خيرا. Gaarumaan irra beeke malee takka hamtuu baalagummaatti nagarreetteeni bar. قالت. Harkaa kiyyaaf hin dhabaa gurra kiyyaaf hin dhabaan. Waan takka isiirra quban qabu jette. قالت jette. وهي. وهي isiin. التي كانت. Tan taatelleedha. تساميني. Tan na dhaadattu kan taate. كما سامها. Gaafa duraan attillee dhaadachuu turteetti isiin. Masaanuudhaa mire. Ani Rabbiin samiin niqaa na godhe isin lafatti niqaa isin gootan isin godhanii adaba godhaa ittiin. Itti dhaadetti. Gaafa dura akkasin nu dhaadettilleedha. Arrammoo Rabbiin isii tiiseette. فعصمها الله Rabbiin isii tiise. الورع. ورع soduma Rabbii kanneefin Rabbiin soduma isaatiin tiisee bar jette. سبحان الله. Hibboo. Bakka Rabbii keenya biraan taate tafkiin dinqarra walaatee tan Rabbii dhugaa taate teenya kijiba taate. Beera nabii keessaa tan Rabbiin samii gubbanni haa godhe lafanni kaan siin qaraamin naa beeka. Zaynabaadha. Zaynabaan tala eenyu? Zaynabaa binti Jaashiiti. Eenyu hiikeessi? Zaydii hiike. Zaydiin sun nabiif maal taha? Ha? Ilma barcumaati qa. Ilma barcumaati. Ilma godhate. Ah, jaartii nama ilma godhatanii jaartii ilmooti fuudhuun ni taati. Ni taati. Ilma gudeedaatiimi ilma barcumaa jaartii isaa fuudhuun ni taati. Eh? Ni taati. Ilma gudeedaa hoo? Jaartii ilmi kee fuudhee hiike. Fuudhuun ni ta'a? Hin ta'u. Jaartii ilma barcumaa hoo? Ilmi gudeedaatiif ilmi barcumaa garaagarummaa takka garaagarummaa qabanii? Jaartii ilma barcumaa fuudhuun halaalii gaafa duraa immoo haraami beekanii aadaa sun haa balleessuuf nabiin rabbiin guddaan ka'a. Nabi Muhammad aadaa jaahilaa sun haa balleessuufi fuudhi jeella. Jara walitti hin kaasa. Haa wal lolanii. Yogguu wal lolan qaallichinis ni hiika jechuu ta'a. Yogguu inni hiike sii fuudha. Aadaa jaahiliyyaa tana balleessuuf jecha fuuta. Akkasi quba qabaadhu jeen. Akkasi wal lolan kaa yaa'iin taate. Yaa'iin taanaan nabiin dirmate dirmachiisan. Yaa Rabbi yaa Nabii Rabbi inni ni hiikaa jeen jaartii tan wal dadhabnee ni amala isii kanumatti hin dadhabe. Ni kaa'ee aboo ittaqillaaha jeen Rabbi sodaadhu ni kin kaa jeen. Rabbiin ammoo durattuu itti himee jira immoo ganaa jarri wal lolee walii kee daaraa wal kutanii walii kani achi booda ati fuuteeti aadaa jaahilaa kana balleessita. Intala ilma barcumaa kana fuudhuun haraami beekanii ati fuudhi aadaan isaanii haa badduu jeen. Isiniif galaami? Akkasitti hogguu wal lolanii nabiin araaraa hedduu dhaqe. Ni ni ka gunni jee gaa fedhii keessanii jechuu qabaa mire. Akka rabbiin jeen sunitti ka. Wal dadhabdanii ee akkuma feetanii gaa kan wal dideef dachiin bal'oodha jechuma sila. Akkasitti ittaqillaaha jeen rabbi sodaadhu jeen. Rabbi sodaadhu ni kin jeen. Ammasuma rabbiin isa sigaalee nabi Muhammad. وإذ تقول للذي أنعم الله عليه وأنعمت عليه أمسك عليك زوجك واتق الله وتخفي في نفسك jeen. Ganaan fuudhuu ta'aawunuu kan qalbii tantee keessa si jirtu ganaa si hime. Ni fuutaa'uu kan hin siin jee ganaan fuudhaa'uu qalbii tee keessa si jirtu ati. Waan si keessa jiru sun dhoysitee ittaqillaha niikin jettee ni eterre. Jira rabbii wallahi. Allah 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 Allah. Silaa nabiin alayhi salaatu wassalaam ka waa dhoysu taate waan rabbiin buuse irraa waan takka silaa ka dhoysu taate ayata sun nyambar godhee dhoysa jee sila. Waan jala jiru waan isii keessa jirtu yogguu harka kan ni dhoysa sila. Ati qalbii tantee keessa wanni si jiru fuudhuuf deemtaadha qalbii kee tantee keessa kan wanni si jiru waan qalbii tee keessa si jiru sun dhoysiteeti ati ittaqillaaha gurbaan jette irra ji'ee bara ayanni kun laal silaa sirrii isaa duraa mul'ise. Ni gaaboo waan rabbiin nama fide illaa dhoysuun hin taatu laal nabi Muhammad akkasuma uummata irra qare. وتخشى الناس والله أحق أن تخشى nama qaanfattee akkas jetteeti jee rabbuma qaanfatan ka qaanfatan ka sodaatan rabbuma nama kamin sodaatte jee haa hiiku namtichi ni fuuta ni fuuta ni fuutaadha akkasuma nabiin irraa dhaabbate namichi hiike فلما قضى زيد منها وطرا زوجناكها uma jeen ammas rabbiin inni ni hiikan mallee kunoo qaalii tanteen qabu taqillaa teeti jecha hin dhiisu ni hiikan haa hiiksisa Jiin kaa rabbiin itti qawaxaree mire rabbiin hiiki jeeni hiike kaa gurbaan. فلما قضى زيد منها وطرا yogguu Zaydi haajaa irraa fixate iddaa yogguu fixatte Zaydi irraa زوجناكها si heerumsiifne itti gali boo jeen deebi. زوجناكها labsiin namaa kananiin tanumaa bar. زوجتك Hogguun tala takka nikaa godhuu deemtu. Maarii waan dubbanne irratti sii kanne umeettaan. Rabbiin laal maarii fi waan takka osoo hin dubbatin زوجناكها jeen rabbiin mirgan qabu. Fedhi qabaa mire زوجناكها akkanuma rabbiin kannee heerumsiise. Akkanumatti deemaa irra seene yogguu duraa san deemi naa dubbisi jeeni bar hiiktee mi boo jaartii hiiktee mire ol diddanii deem naa dubbisi gaafa irraa niin fuudhaa jeen. Nabi alayhi salaatu wassalaam akkasuma kutee jaartii ati hiikte namaa dubbisuu illee nama takka ulfaattu gaa isiin. Namicha jaartii ati hiikte fuudhee bar namni tokko tokko malee kun dhawgama. Egaa dubbii jabdu bar fatanuuf deema. Deemi naa dubbisi jeen. Nabi si dubbifata jiitti mee dubbisi jeen deemi. Akkasi Zaydiin qaalii nabiitirraa durummaan hin jirtu qaalii nabii raalluma godheeti tasgabbaawee dhaqee Zaynaba abshir jeen. Hijaaba keessa jirti. Nabii rabbiitii si dubbifata abshir jeen gammadi jeen kanarra caalu horkatte. Akkasii jetteen. Ani lakki waa takkaa hunda lagu jetteen hayaa fi an deebisa ammas hin kennu hattaa waamira rabbi jetteen rabbii kiyyaaniin mari'adha. Ammaan rabbii kiyyaan mari'adhutti lakki jetteen. Kaatee rakaa lama salaattee yaa Rabbii yoo khayrii naa qabaatte laaffisi jettee kadhatte. Yogguu isin salaata fixattee gad teesse. Assalaamu alaikum wajii nabiin dhufe. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Calo dubbiin hin jirtu wili. Akkasitti dubbiin dhumte. Kirdoo caloo hin balaa. Akkasitti dubbiin dhumtee. Akkasitti rabbiin saminni kaa godheef isii jechuurraa akkasitti dubbanne. Haaya akkasitti raasiyaa rabbi isin haa kannu isinis. Wallaahi kokkobaltanii bar. Raasiyaa akka dubra nabii rabbi isin haa kannu. Raasiyaa tan teessu tan deessu. Ta adda rabbii lafa keeysu. Ta yogguu ati si kaadhimeetteen rabbiin hin mari'adha jettu rabbi si haa kannu. Ta rabbi hojii jirtu san rabbi isin haa kannu. Aamiin aamiin. Aamiin aamiin. Subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin alhamdulillahi rabbil aalamiin. Irraa qaqqabe.